Tuqamte karaa Rabbii keessatti qamni isii kuni maali? Eenyuun jala jirti inni isiin dura? Talti Rasuula Zaynabaan eenyuun jala jirti inni jedha. Abil Caas ibnu Rabiic wayta kagaaf Badrii booji'amee intala tiyya naa ergi, isiin muslimaati kaafiraa jedhanii, eenyu namni sun? Abbaa Caas sii erga yaa Rasuula jedhee, gaafa inni gaalarra kaa'ee as ergu karaatti maaltu irra ga'e? Gaala isiin deemtuun jala waraananii gaalarraa lafa buutee waa garaa bahanii jedhan. Usiibat fillah faqaala, Rasuulli Rabbiin jedhe duuba alayhi salaatu wassalaam, tilka isiin afdalu banaatii, irra caaltuu dubra tiyyaati. Qaasim duuban dhalatteedhan isiin. وتزوجها أبو العاص بن الربيع، كنامي أبا عاص ilma Rabiici ka jedhaniintu fuudhe duraan isii. وهو ابن خالتها، ilma خالتي isii، haala intala Khuwaylid، Khadiija binti Khuwaylid، haala intala Khuwaylid. ولدت زينب ابنا اسمه علي، ilma maqaan isaa Ali jedhamu Abul Caas kanaa deet. وبنتا اسمها أمامة، intala ammas gartee Umaama jedhamtu deet. وهي التي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحملها في الصلاة. أمامان انتلت إسا ديتتن، أمامان زينبان انتلت رسولا ديتتن ترسول صلاة كيست اللي باتو سنيدا. أمامان مال جتين؟ أمامان الرسولة أكاكو كان مجرد تلا رسولا زينبان دا haala ambaa imaama ta'uun asirra kaayatee salaataan jira. Rasuul asirra teettii firra mataa qabattee rasuula taphatti faatihaa qara'eet, suuraa faatihaa duubaan jirtu qara'eet, wayta rukuucaaf deemu lafa kaaya. Hageen rukuu irraa ol deebi'ee sujuuda lamaa wayta geessu fuudhee asirra deebisa. Akkasii salaata geesseedha rasuulli gaaf tokko alayhi salaatu wassalaam. Dubra garteetiniin arabni jibbitee jirtu awwaaltu akkana guddisa rasuulli Rabbi salaata keessa baata. Laal, Rabbi warra waa faamu nu haa taasisu. Dubra namni gariin ceemphee ammallee yoo isiin itti dhalattu fuulli gurraattahu unsa ayyoo gammachiifamu, ظل وجهه مسودا وهو كظيم ka Rabbii jedhe. Akkana guddisa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Warra kan yoo waliin jennu dhufne, yoo warra xiqqoo warri jajalle si warra namaa jallistan akka warra intalti itti dhalatte kana waliin jedha. Warri intalti itti dhalatte salaamallee nama jalaan qabu ceemphaa intalaarraa. Kuni maal? Aadaa awaamummaa jedhama, jaahilummaa. Nama akkas dubra jibbu nama jabaa yookaan nama waa beeku isan se'in aadaa wayita awaamummaa keessa jiraa jechuudha. Rabbi muslimtoota keessa haa baasu hin danda'u. Kanaaf ayyuha al-ikhwa wal akhawaat, rasuulli salaata keessatti baata jedhan alayhi salaatu wassalaam. Waan salaata balleessaatii miti. Gaafa garii Hasaniif Huseen fa'a, Hasaniif Huseen eenyutti, Hasaniif Huseen Faaxima ijoollee Aliyyi, rasuula Rabbii ka sujuuda irra jiru dhufanii yaabbatan, duuda irra bahan. Haga inni hajaa ifii fixatutti adda lafarraa waliin fuudhu rasuul. Maali yaa rasuula, maa akkas sujuuda irra turte? Ilma kiyya kana geejjiba na godhate, haga inni hajaa fixatutti ariifachiisuu jibbee akkas ture beeyta. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama ilmaaniillee akkanatti rahmata qabu tokko jechuudha. Rahmata ajaa'iba. Anjoolleen tiyya takkaa jilba nan qabanne dhagariin nama. Sitti hin dhiyeessan ijoollee. Namummaa mi bineensummaa kun? Ijoolleen tiyya jilba nan qabattu. An takkaa furrii illee irraan fuune. Nama tokko Aqraa ilma Haabis ka jedhaniin rasuula ko ijoollee dhungatu arge. Aqra'iin kun baadiyyaarraa dhufte. Isiisin ijoolleen dhungattani, an ilmaan dhiiraa 10 qaba, takkaan dhunganne rasuula. Yoo Rabbi rahmata si keessaa fuudhe anas si keessa deebisaaree jedhee rasuula. Dhageette, ilmaanitti laafuu dhabuun, taphachiisuu dhabuun, dhungatuu dhabuun alaamaa rahmanni nama keessaa fuudhamuutii jechuudha. Rabbi warra khayrii nu haa taasisu, haa fahamnu insha Allah. توفيت زينب في أوائل سنة 8 بالمدينة. Jalqaba sanaa saddeeteffaatti, sanaa saddeeteffaa hijiraa irraa ka jala qabamu duute Madiinaatti, رضي الله تعالى عنها. Sadaffaan Ruqayyatu, Ruqayyaa jedha. Ruqayyaa ijoollee rasuula lakkaawaa jirra, ilmaan rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. تزوجها عثمان بن عفان. رقية عثمان تفوت رضي الله تعالى عنه. فولدت له ابنا اسمه عبد الله، gurbaa tokko deetteef عبد الله maqaan isaa ta'e. وقد بلغ 6 سنين، waggaa jahallee gaheya. ثم نقره ديك في عينه فمات، الله المستعان. ثم نقره، mucaa kana eeganaa dhahee diikun kormaan lukkuu ila keessa dhahee sanirraa du'eedha mucaan kun. Subhaan Allah. Ka Ruqayyaan Usmaanii ilma Affaanii deette, ka maqaan isaa Abdullaahii kun waggaa 6 akkas gahee. ثم نقره ديك في عينه فمات. ماتت رقية ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رقيان تun gaaf kam duute? Haala Rasulli في بدر Badri jiruun. Usmaan ibnu Affaan wanni inni duula Badrii irraa hafeef isiitu akkaan dhukkubsata, dhukkuba itti jabaatee sababa isiitiif hafeen. Rasuula Rabbii ka Badri jiru duute. وجاء زيد بن حارثة بشيرا إلى المدينة. زيد بن حارثة بدر الرائر كرسول أمة مدينة في قمتشيس بدر، فوجدهم قد سووا التراب على قبرها. كبيه الرتي راريور المدينة قبيس دفيه، يعني إرقى رسولا سنجيسو. زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه. أفرف أم كلثوم، هذا كلثوم يعني زوجها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. هذا كلثوم تنلئ انت لنبيي كناتي عليه الصلاة والسلام، عثمان ما كانت تيرمسيسا بعد وفاة رقية. إيجا رقيان عثمان جلادوته مرجعه من بدر، بدر الراوي تقالوا أم كلثوم تنكنف رسول، ولم تلد له شيئا. عثمان ومان دين شعبان كيس جرى الراسنا سقلت دوت رضي الله تعالى عنها، ودفنت بالبقيع، بقية توالم. خامسا فاطمة، وهي أصغر بناته عليه الصلاة والسلام. شنفان النويت فاطمة، فاطمة الزهراء، الرتقو دبر نبيي كيسا الرتقو فاطمة، وأحبهن إليه، أكان رسولات جالة تمثل ويتأكن إسين ديمت ديمت سي ديمت نبيي رانقر ويدام فاطمة رضي الله تعالى عنها. هذا نمني رسولة دوبت يا ديمت سيت النبي قابت. وهي سيدة نساء أهل الجنة، بير ور جنتها متى فاطمة تلت نبيي. تزوجها علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه بعد بدر. علي سيفور بعد بدر. علي هو مهري وهي كني من ثلاثنا وما انقب رسول. أين درعك الهطمية؟ قولون تتبيه هطمي رفت سنة سجرت ميسا وفيف قولوا تكام مهري وليفي هدت. قافا قرتي بن علي فودل gogaa re'ee sanirra waliin ciisanii jedhan Aliyyi wajji. Subhaanallah, Rabbi ummata khayriin illee haa taasisu. فولدت له ابني، ijoollee lama deetteef، حسنا وحسينا. علي حسني حسيني، حسني حسيني. kamtu irra jireen? حسن، حسن bara Uhud dhalate، حسيني bara itti aanu dhalate. حسن tu hangaf. وبنتين، dubra lama illee deetteef ammas، زينب fi أم كلثوم jedhamte. وأم كلثوم هذه، أم كلثوم كان فاطمة ديتتنا علي تزوجها عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عمر بن الخطاب دو فودي رضي الله تعالى عنه. قاف عمر رضي الله تعالى عنه أم كلثوم انت علي تنفود أك أجائباتي لالت إساوي سنتي من أجائب يا جرن أكتن لالت أجائب. فولدت له زيدا، زيد زيد عمري، ثم مات عنها. إيقنا إراد عمر، فتزوجها عون بن عمها جعفر، عون بن عمها، ابن عمها جعفر. وتوفي عون بن عمها جعفر. عون نما يدنين ilma abbeeraa isii ka Jacfar ka ta'e isa fuudhe eegana. Cawniin kun irraa du'ee, فتزوجها أخوه محمد. Obboleessa Cawnii kana Muhammad fuudhe eegana. وتوفي محمد، فتزوجها أخوه عبد الله. محمد kun illee irraa du'ee, obboleessa Abdullahin fuudhe. Nama kamtu irraa du'e jira? Umar ibn al-Khattab takka, Cawniin lam, Muhammadin sadi, haye Abdullahi afur. ثم ماتت وهي عنده، هال عبد الله كان بira jirtuun duuteedha. توفيت فاطمة رضي الله تعالى عنها. فاطمة دوت انتلت نبي فاطمة بعد النبي عليه الصلاة والسلام ب6 أشهر، baatii jaha callaa irraa turtee rasuula Rabbii irra. هؤلاء الخمسة المذكورون من أولاده عليه الصلاة والسلام. Shanan dubbanne suni ilmaan nabiyyiiti. ولدوا قبل أن يكرمه الله بالنبوة، hagen nabiyyummaa argatin dhalatan، والرسالة، ergama gen argatin. سادسا عبد الله، يقال إنه ولد في الإسلام. Kun islaamummaa keessatti eega rasuulli Rabbii ergamee dhalateelleen jedhan. ويقال بل قبل ذلك، achi durallee jedhan. توفي وهو صغير، haala xiqqaa taheen du'e Abdullahiin kun. وكان آخر أولاد النبي عليه الصلاة والسلام من خديجة. Ijoollee nabiyyiin Khadiija irraa argate irraa maayyii kun jedhan. سابعا إبراهيم. إبراهيم المنبييت ولد بالمدينة من سريته عليه الصلاة والسلام مارية القبطية. قربتي نبي ماريا تيرم ترى سر أرقمن في تدل في جمادى الأولى أو جمادى الآخرة سنة 9 من الهجرة. جمادى الأولى وكا جمادى ما يكي سنة 9 هجرة. قافن الندو شوال باتي شوال الرا تقدمي سقلفة سنة 10 تيران قافز يوم كسفت الشمس بالمدينة وهو رضيع. قاف أدون كسوف مدينة حالة حرمه الأندو إلا يعني إبراهيمين. قاف قرت إني دو إبراهيمين علم نبيي دو أدون كسوف قرات تفتي نور دف أدون سبب إبراهيم دو إف كسوف تي إفنو تيسار راي رجالين نما رسول الله جرت أم بقرتي عليه الصلاة والسلام إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. أدو في جيل كني على ما جرين ربي وأن جرين ربنا بيسات وأن كنا كنا إن أرجمني ربي سي ومت جرين ربي تيملكا لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته. أدو في جين الله أنم تكوتي لموت أحد كائنا من كان أباك إياتو خولي يدنين فت أدو في جين دو أنم تكوتي في الله انكسوف دالوت أنم تكوتي في الله انكسوف مالك ملئ ولكن الله يخوف بهما عباده. قبروت فيتين صداتشسو في أن ربين خصوفة في دوفيا ربي ورفع منواتايسو أكان حال هرم هدون دويدان ابن 16 أو 18 شهرا باتي كده يوكا باتي كده صديق قافدو بقيت أولا. وقد قال عليه الصلاة والسلام إن له مرضعا باتي أقمد دويجن باتي كده جاء وكا كده سديت حق علم سلا هر مرة تقوقه باتي نغناتني سنة أقم جنة كده جاء وكا كده سديتي سنة تكوت جاء كنافو وقالما سلا هدامي والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين رب جل سلا لمهن أدوه الإنسان قلت تندو يا رسول ما جدوب إن له مرضعا يتم رضاعه في الجنة بيره سته هو الإنسان وقال ما يسابوت جنتك يسكر فايه يا رسول عليه الصلاة والسلام. قال إبراهيم دو إلمان نبي الله كان ربين إلمان تإن لك خير واتايسو نهاك جلس ربين إخلاصا وهاكن ختمي ربين واتايسو ونكتفي إن شاء الله بهذا القدر. صلى الله.